kakkachiise ani an sagalee kan kee isaa waliin dubbatte argee bar dee maaltu si kakachiise? Zaarichoo kasmanosh hojii kiyya miti bara waan akkasii keessi keessallee hin jiru, waan akkasii illee quba hin qabu, gurbaa kanallee hin dubbanne, sagantaa rabbiillee gaafadhee hin beeku. Waan akka hojii kiyya miti. Mee taragaagee, maal taate, sanyii kiyya? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota amantii kiristaanaa waaqeffataa, ilmaan Oromoo kan taatan, ashamaa, harka fuudhe, jirra jirtu, nageenya kee laggeeniif gaarreen kutee bahee isan bira haga. Hordoftoota Zaaraa Entertainment, namoonni chaayinaadha kiyyaaf haarawaa taatan, family kiyya taatanii, kan family kiyya hin taane jechuudha. Nutti dabalamaa, family baay'ee kanatti family ta'a, ala teessanii hin qorratina. Chaayinaadha kiyya jabeessaa guddifadha. Chaayinaalli kun kan keessa nama isinuma fayyada. Namoonni family kiyya taatan, baay'ee baay'ee isin jaalladha. Viidiyoo keenya like gochuu hin dagatinaa. Namoonni haaroo taatan subscribe godhaa. Family keenya ta'anuu dabalama. Har'a maal qabattee dhuftee Zaara jettanii gaafii na gaafachuu dandeessanii. Viidiyoo kiyya yaa'u prank dhiibnee turreerra. Adda aga kukkunnee baay'ee yaa'u deebifneetuma yeroo takka sammuu teessan isin wanna jechuudhaafi. Prank eenyuun prank gochuu deema? Hawwii prank gochuu deema. Hawwii sanyii Jawaar Mohammed. So mee na hordofaa, itti dabalee maal jedhuun beektan? Nama an jaalladhu yookiin jaalallee kiyya janajjantee jedha. Sababa page Zaaraa Entertainment illee isheen na waliin fayyadamtuu fi bakka akka akkamitti akka jalajjantamee maal akka ta'e gaafadhu fi deebii isheen naa deebiftu walumaan hordofnaa. Mee hin dawwalaa fi yoo jiraatte. Hello Hawwii, Hawwishaa. Zaarichoo, akkam? Jira jira, galata Rabbi, akkamitti? Nagayyaa, akkama keessa badde? Badeem, yeroo naa dawwaltu san dalagaa irra ture. Amma akkuma dalagaa dhufee gadi taa'een si dawwale. Akkam jirta? Nagayyaa, dhugaa Rabbi si yaadee jira, badde. Na yaaddee jirta. Akkamitti na yaadda? Si yaadee jira, Rabbiifumaaf akka ta'ellee hin beeku. Kaleessa bilbilsi faana haasaa ture. Silkiin keellee busy ta'e kun akka si walii nagaa sin gaafanne, si yaadee jira. Hawwi, dhugaa baay'ee tokko sitti aaree jira. Na aarsitellee takkaa si yaadee hin beeku. Inde akkam, Zaarichumaa? Takkaa na aarsite jedhee si eegee hin beeku. Garuu baay'ee tokko sitti aaree jira. Maal jechuudha, Zaaricho? Maal balleesse? Ani gadi walitti waamuuf nutti hin fakkaatu. Ani bara bara keenya guutuu akkam, maal, naaf hin galle, maaltu maal ta'e? Waan balleessite atuu beekta. Maaliif na gaafatta? Indee Zaaricho, baay'ee baay'ee dubbataa jirta bar, naaf hin galle waan isaa, maaltu maal ta'e? Takkaa akkana jedhee si yaanne, si jaalladhee, si abdadhee, waan hunda kiyya sitti kennee, waan kana, wanta kana, Hawwii, dhugaadhuma ati hin gootadhee takkaa si yaadee hin beeku. I'm so sorry, baay'eetti gadda, dhugaa Rabbii. Zaaricho, maal jechuudha? Maal akkati dubbataa jirtu naaf ifa hin taane barre, beekamaa harka baay'ee naafillee hin galle. Anaafatti nama akkamii akka turte ni akkamii akka ture ni koo jiru, mee ani naafi hin galle, nan rifadhe illee. Maal, maaltu maal ta'e? Mee natti himi. Qooyi, ana ma dura. Moonii qoostaa? Qaara qoosutti hin jiru, maaltu na qoossisiise? Dhageeffadhu. Amma dura mucaa tokko ni Sagaleen jaalladha. kun jijjiiramee jira baay'ee. Sagaleen keessa jijjiiramee jira, waan si jijjiiramee qaba. Amma dura mucaa tokko akka jaalladhu sitti himee ture miti? Ee, natti himtee turte. Maaliree? Mucaa tokko akka baay'ee jaalladhuun sitti himee ture. Yaa, wal faana haasaa ture, natti maal turte? Eeyyee, sirriidha. Maal rakkoo jiraaree? Ati mucaa sun maaliif dhaqxee dubbifte? Maal irraa barbaadda? Oh my God. Zaaricho! Maal wakkachuu deemta moo akkam? Sumatu haasaa jira moo nama biratti dubbataa jira? Ani naaf kun waan addaati, jechi kun naaf hin galle. Ana Zaaricho, kun hojii kiyya miti bar, maal jechuudha? Indee, ana Zaaratu sitti dubbachaa jira. Yaa, anatu haasawaa jira. Ani bakka waan si jaalladhuu fi akka hiriyaa kootiitti waan si dhayaadheef story kiyya hunda sitti, mucaa sanis akka jaalladhuun sitti hime. Ati immoo dhaqxee dubbiftee, sagaleen keetii barreeffamni isaa waliin haasoftan na bira jira. Maal irraa barbaaddamee? Waan irraa barbaaddu natti himi. Taragaagee, Zaaricho, ani rifadhee. Rifadhee jira, wanti dubbanne harkaa baddeeti jirti. Ani waan haasoolee wallaalee jira. Ani lama ani akkamitti sifachuu danda'a? Mee naafillee hin galle. Anaafati nama akkamii ture? Kaleessa dheengadda ciitii akka guddaa wajjin haasaa ture. Akkamiin gwaaddanyaa keessatti deebi'ee jira jala naaf hin galle. Amma ani isaan jechuun nama waan akkasii godhullee miti. Rabbiifuu si kakadhaan waan akkasii keessaa hin qabu. Rifadhee jira. Ara hin Maal haadha kakatinii, maaliif hin kakatin? Maaltu si kakachiise? Ani an sagalee kan kee keessaa waliin dubbatte argee bar dee, maaltu si kakachiise? Zaarichuu kaasummanoosh hojii kiyya miti bara, waan akkasii keessi keessallee hin jiru, waan akkasii illee quba hin qabu, gurbaa kanallee hin dubbanne, salaamtaa rabbiillee gaafadhee hin beeku. Kun hojii kiyya miti. Mee taragaagge, maal taate sanyii kiyya? Hai, amma akkamitti si amanee? Inni Hawwiin dhuftee na dubbiftee na wajjin haasoftee jedhee na himaa jira. An akkamitti si amana? Kuni zaarichuu mee yookaan Hawwii kan akka kootii kan biraa jiraachuu ni malti. Ani abadan. Siisa sagalee ati Zaaraa wal jaallattaami, anillee baay'ee si jaalladha ittiin sagalee kan kee fuudhee natti erge. Oh my God, Zaarichoo, sorry, ani kun hojii kiyyallee miti. Ani fate obboleettii tiruu tokko mallee nama waan akkasii wal jala deebi'ee godhullee miti. Kun hojii kiyyallee miti, anillee gwaaddanyaa ni qaba. Kun hojii kiyyallee miti, waan akkasiillee hin godhu Zaarichoo. Mee targaagge, yookiin Hawwii kan biraa ta'uu ni mala. Mee sagalee kiyyaa fi mi'aan akka ta'e mi'a adda baafadhu. Ani hojii waan akkasii keessallee galee hin hojjedhu. Zaarichoo, nama akkasii miti. Mi'a na gaafadhu duuba kiyya ijoollee biraa. Maa ijoollee si gaafa, maa ijoollee gaafadha? Anuu hin beeka, ijoollee maaliif gaafadha? Innaa amma gabaabumatti ati isa dubbifte moo hin dubbifne? Ani rabbii fuun dubbisne Zaarichoo, ani gurbichuma illee hin beeku iyyuu. Ani fati wajjin haasaa jaaladha. An gwaaddanyaa koo sobuu hin barbaadu. Akkamittiin gwaaddanyaa kee jala deebi'ee akkas godha? Kanaaf nama akkamii akka taate osoo beektu, anaaf ati ciitii hedduu wajjin haasofnee osoo qabnu, akkamitti waan akkas jala deebi'ee godha? Maal taate Zaarichoo? Okay, bakka taragaagge. Prankii taatee jirta. Zaaraa Entertainment irra prankii si godha. Oh my God! Zara! Wayyee. Wii wii, ati gaafa aartu, gaafa jijjiiramtu akkas dubbattaa sila? Ana aaruu wal baradhu, akkana jira yoo aare. Ah, oh my God, bishaanitti fida, bishaanitti qabaa kiyya. Zaaraa aartu argitee hin Ani beektu. bakka illee dhabee jira, bakka illee dhabee jira. Asilee iyyuu garmalee wanti na aarsaa jira. Naatti fiddee gaafa akkas na waan kan waan godhamee jira. Zaaricha, oh my God! Prankii taate. Zaaraa Entertainment irra sagalee kan kee waraabaa jira. Laal, akka rifattee boo'uufati deemtu argee dafee silaa achi dheeressees iyyisiisuu barbaade. Hudhamee jira. Hudhamuu kan kee argee dafee tanis waan rifadheefi. Maaltu sitti dhagahame? Na rifadhe, ani si faana wal loluu hin fedhu. Maaliif beektaa Zaaricho? Ani ati anaaf nama addaati beektee, ani sin kabaja, sin jaaladha. Akkasumas illee ani jaalala siif qabu adda waan tokko waan tokkotu jira. Maaliif, oromummaa keessatti gahee ati guddaa taphattee jirta na bukkeetti. Maaliif, ati ana biratti wanta olaanaa qabdu na bira. Baay'een si jaaladha, baay'een si kabaja. Gaafa waan akkasii sirraa dhaga'u hedduu rifadhee keessa iyyallee beektee ofillee eeguu hin dandeenye beektee, garuu rifadhee jira. Waan jiru narkaa bade haasaan illee. Anillee baay'ee si jaalladha, bareedduu koo, jabaadhu. Okay, daawwattoota Zaaraa Entertainment naga gaafadhu gaa. Daawwattoota Zaaraa Entertainment, nageenyi keenya badhaadha. Ani Hawwiidha. Zaaraa Entertainment yookiin Zaaraa Sanyii Oromoo osoo hin beekin prank kana gootee baay'ee na naasiste. Anillee waan isatti fakkaatee haasa'inse waan isee akka Zaaraan garmalee gaafa aartu yeroo jalqabaatiif har'a arguu kooti, akka isheetti dubbattu illee isheen dhageessanii jirtu. Ani garuu dhugaa natti fakkaate, rifadhee jira garmalee. Zaaraan gaafa aartu akkasii, ani hedduu rifadhee jira. Daawwattoonni Zaaraa Entertainment nu faana ta'a yeroo hundaa, subscribe, like, share gochuu maatii ishee ta'a. Karaa kana booddeetti illee wanta garaagaraa qabannee isiniif dhiyaanna isin jedhaa, galatooma. Beezawii Hawwii asirratti argitu yaa uummata, Hawwii yeroo hedduu asirra arguu dandeessu, live illee Zaaraa Entertainment irraan dabarsiti. Gabaabuma waliif fayyadamaa jirra. Peejii Zaaraa Entertainment gara fuulduraatti YouTubeii ishee banuuf deemna. Hawwii Entertainment yookiin maqaa, mee maqaa YouTubeii Hawwiin banattuun commentii jala godhaafi, maqaa kamiin maqaa isin filtaniif YouTubeii banachuu deemti. Maqaa isin filtaniif commentii jala barreessaa, maqaa sanii YouTubeii bannaa. Jalatti godhaa fi commentii jala barreessaa. Maqaa isaan sii filaniin banna. Akkana moo akkanaa miti, Hawwisha? Yaa, sirri jettee. Ijoollee Oromoon akkuma Zaaraa isinitti himtee jirtu akkasiin gootan kun wanna ta'eedhaa fi maqaa naaf filaa isiniin jenna. Sana booddee immoo na faana taana hordofaa, maatii kiyya ta'a isiniin jenna. Akkasiin nu faana taana hordofaa. Yuutuubii Hawwii yeroo gabaabaa keessatti hin banamaa, waan busy taanee faganaa ture. Gamasiif hanga sanii Feesbuuk isheellee gubatee jira. IDn baafamuu barbaadamaa jira. Qilleensa irra deebi'a. Zaaraa Entertainmentii irratti argattu. Peejiin biraas banamee jira. Peejiin sun sirraawee ergasii booda gaafa fayyadamte isin beeksifna. Hawwishaa, mee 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 dhugumatti miira akkamitti sitti dhagamee? Haasawa kana goolabuu deemna. Mee ani Zaaricho wanti naaf harkaa bade maaliif erga gaafa si faana wal baree kaasee ani siidhaa akkasitti sardamee yookiin akkasitti bifa addaatiin simmeetii keessa dubbatu si argee si dhagee waan hin beeknee fi baay'ee rifadhe. Ani si faana wal loluu hin qabu, si waan si faana wal loluu hin fedhu, si faana illee gaaf tokko walitti hojii yaade hin beeku. So sagalee keellee baay'ee jijjiiramee, baay'ee akkati dubbataa jirtu waan hubadhe, ani bakka naqu bakka lixu dhabee jira sa'aatii kanatti. Osoo wanta kun dhugaa ta'eeti, ani dhugaa dubbachuuf jecha sammuu koo amma beeku dagana ta'a jedhee yaadu. So bakka rabbi wal nu lolchiisin, uyyuu waliin lollu. Laali, Zaaraa aartuun illee akkana jira, wal baradhu. Ansu taasoo akka beezawii baay'ee dubbadhe ol kaasee hin haasawu. Yeroo aaru kunoo akkanatti iyyee dubbadhe. Yaada rifachiisuu taasisu baay'ee baay'ee beektaa akkatti dubbattu. Ani yeroo jalqabaati fara sirraa arguu kiyya akkasitti dubbachuu kee miira keessa galtee. Daawwattoota keenya, sammuu keessan haa bashannansiiftanii fi har'a prankii isin goone waan nama kolfisiisu hojjechuu aga deemne waan turree jirruu fi prankiilee yeroo baay'ee hojjechuuf miti, hojii biraatiin yeroo hunda waan siyaasaatiin mataa wal dhukkubsuu irraa wantoota tokko tokko akkanuma wanna wal jechuutu barbaachisaa. Hawwii, har'a irraa dalagadhee jira. Waan xumuraa jedhi, uummata naga dhaame, adda deemna. Tolee, Zaaraan taati wanti nageenyi keenya baasnee jennee jira jalqaba irratti, hagam immoo gurguudhaaf deemaa jirra. Akkuma gartaa kana kun Zaaraan osoo hin beekin prank kana gootee hedduu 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 baay'ee garmalee na'e jechuudha. Na tokkos immoo yeroo mara siyaasuma keessa osoo jirru baay'ee dhiphannee jirra ni beektu. Al tokko tokko immoo justifataa jira gidduudhaan isiniin jenna, yeroo biraatti illee walitti deemina qophii addaa qabannee agarsiistii turtiin keessan. Yoomillee faana Zaaraa Entertainmentii faana haa isiniin jenna. Galatooma waan dhaggeeffattaniif. Barri bara bilisummaa isinii haa ta'u. Hawwii guyyaa biraallee gurra qabee isinii fidaa. Yuutuubii ishee irratti illee finna. Maqaa yuutuubii ishee as jalatti barreessaa fi walitti deebina. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinuuf fayyaa ta'amu, nagaan jiraadha. Bilbilli kiyya humna malee viidiyoon kun.